Giddugalli badhaadhina mirgootaa fi demokiraasii jechoota jibbiinsaa fi ragaalee sobaa miidiyaalee hawaasaatiin daddarbaa jiran irratti qorannoo taasisee ilaalchisuun miidiyaaf ibsa kenneera. Ibsicha kan kennan daayirektarri sagantaa giddugala badhaadhina mirgootaa fi demokiraasii obbo Axnaaf Birhaanee qorannoo ji'oottan jahan darbaniif taasisaniin biyyattii keessatti ragaaleen sobaa fi jechoonni jibbiinsaa miidiyaalee hawaasaatiin daddarbaa jiran babal'achaa dhufuu ibsaniiru. Miidiyaaleen jechi jibbiinsaa fi ragaaleen sobaa bal'inaan ittiin tatamsa'an keessaa feesbuukii, YouTube fi Telegramin isaan hangafa akka ta'an kan ibsan obbo Axnaaf sababni ragaaleen sobaa ittiin daddabarsanis faayidaa siyaasaa fi dhuunfaa ofii guuttachuuf akka ta'e himaniiru. Facebook, YouTube na Telegram batalajin berkata yaasatanya barreja. Keessattuu Facebookii, YouTube fi Telegramin fuulota jechoonni jibbiinsaa fi ragaaleen sobaa bal'inaan irratti mul'ataniidha. Namoonni ragaa sirrii hin taane miidiyaalee hawaasaatiin daddabarsaa jiran sababiin isaanii inni duraa baay'ina namoota isaan hordofaniin galii argachaa jiran dabaluu ta'us kaayyoo siyaasaa isaanii ittiin gaggeeffachuu, beekamtii ittiin argachuu fi wal bu'aarsuuf akka ta'e qorannoo gaggeessineen bira geenyera. Jechoonni jibbiinsaa fi ragaaleen sobaa bal'inaan kan tatamsa'an wayita hiriirri mormii jiraatu, ayyaanonni gurguddoo wayita kabajaman, yuunivarsiitiiwwan keessatti rakkoon nageenyaa wayita uumamuu fi yeroo filannoo ta'us eeraniiru. Ammas filannoon bara 2012 ragaalee sobaa fi jechoota jibbiinsaa fuula miidiyaalee hawaasaa maqaa sobaa paartilee siyaasaa dhaabbilee miidiyaa fi gareewwan garaagaraatiin uumaman irratti tamsa'uun hawaasni odeeffannoo sirrii argatee mirga isaatti akka hin fayyadamneef taasisuu danda'an ittisuuf mootummaas ta'ee qaamni dhimmi ilaallatu hundi gahee irraa eegamu bahuu qaba jedhaniiru. Dhimmoota kanneen ittisuun gahee qaamolee hundaati. Keessattuu mootummaan hojimaata ifaa fi itti gaafatamummaa qabu diriirsuun amanamummaa isaa guddisuu qaba. Dhaabbileen siiviliitis hojiiwwan hubannoo hawaasaa cimsuu hojjechuun hawaasni odeeffannoo dhugaa fi soba ta'e adda baafachuu akka danda'u tumsuu qabu. Gaazexeessitoonnis hojii dhugaa mirkaneessu hojjechuun faayidaa uummataa akka eegsisaniif waamicha dhiyeessina. Lammiileen biyyattiis ragaa sobaa fi jechoota jibbiinsaa walii qooduu dhiisuun gahee isaanii bahuu akka qaban dhaamna. Giddugalli badhaadhina mirgootaaf dimokiraasii mul'ata Itoophiyaa dimokiraatawaa taate arguu galmaan ga'uuf labsii lakkoofsa 1113 muraa 2011 adoolessa 17 bara 2011 qaama seerummaa argachuun socho'aa jiruudha.